Wala naman daddabarsitan sa? Fayyaa qabdanii. Borroon erga location ergi footi. Isin erga location hundi keessan isin erga. Hundi keessan kottaa. Hundi keessan affeerree Dubaay dhufaa jirra. Kan ooftu. Ati bichiin koo. Simanna. Saddeeta bareedaadha. Fati yoo. Fati maal godhama? Ati ooftaatee jira. Fati illee Mariyaam. Maa Mariyaam dubbisuu yoo dhufe mirga hin qabu obboleettiti. Nara dhaabate rabbii eegame. Parsantii takka qabu. Wallaahi lazim. Parsantii takkaan isin naasaar. Ani Mariyaamiin obboleettiti yoo dubbise hin danda'u. Hin dandeessu obboleesseen si dhorke. Ati eenyutu si dubbite si jambar? Ati bichaan gootummaa irree. Miidiyaan kun akkam kaa Mariyaam na fakkaata. Walaa qabu salaam alaikum. Miidiyaani. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa meeti? Nagee. Ha? Nagee akkam jirta? Haasawni yoo si toluu didee haadha manaatti nuu kennitame salaam alaikum. Dhiifama hojii. Laa haasa'e. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Kana jecha akkamitti akka naasoo isa feesisasa? Akkam akkam si goggodhasa? Mee haasaa yoo si dabbaree haasaa haadha manaa hin jirti haadha manaatti nuu kenni. Dhufuu bitachuu. Haadha manaa. Dhuftanii bitachuu illee hin dandeettan teeksti gaafa guyyaa 30 irraa kaastanii gaafa guyyaa 30 eebba qabna. Gudbiyyaa horaa niistoo cinaa. Niistoo cinaatti banannee poosterii wantoota garaagaraa dalagataa jirraa hin xumuranne. Bunnillee jira, shiroon jira, barbareen jira. Hin dhuftanii already gaafa guyyaa 30 booda. Shiroo asli jira, bunni asli jira. Birriin hin jira. Birriin jira. Kan mormaa kan gurraa. Kan furdinaa hin jira, kan qallinaa hin jira. Waan silaasoo qabiyyaa ormaata gatan asiin argatta. Warra keessaa waan shabara waan dibata. Traditionalidha. Mana uffataa qofaa miti kun. Mana wayaa aadaa qofaa miti. Kaampaanii traditional close. Kaampaaniidha kun. Kaampaanii jechaan immoo waan hunda kan wal qabatu. Viizaa. Argitanii? Paantiin bitas maa jaanoo ni jira. Kaartoona kee jira dhugaa hin jira. Normaal no. Normaal no. Injira kasti. Injira. Rakkoon qabu injira illee kaartoonaa achi jira. Ganaa hiinaa hin beektaa sun hin sirroine haara waa ganaa sirreessaa jirra dardarayyuu ganaa fanamaa. Abdi. Kan ooftamaatillee akkami jiru siraadalee itti kan maashaallah tabaarakallaa. Maal jechuu? Maal walii tasaasattan saa? Maal jette? Jiru siraadalee itti maashaallah tabaarakallaa rabbiin itti saayidu obboleessa koo qaalii jireenya kiyya fuulduraaf. Amiin. Amiin jette. Eessa dubbisee obboleessa akkam sirraa jiraanna? Doaye obboleessa kiyya amiin. Yeroo fatii tuutu anachi qalbattaami. Ano. Jechaan doaye isaa amiin jechuu waan jiru mara. Anachi qalbattes barisiisa jaatu ana qofaan tiya. Laa waan isin qilfadden qabate baareen jirtaan duubaa jira abdii. Jechuun sama nama ciqilfattaa sama yoo fatii lakkafu barbaadde ana ciqilfattee akka nama ana yaadee fakkaata. Laa fatii lakkafu barbaadde sodaa eenyuti? Sodaa abbaa kamiitiif hin dagalee qabaate. Hai ni naafu fi. Dhageettaa? Walla baqamnaa qoya naafati mu waraana wayni jidduu jira kana walitti arru. Maana tartu boleetti yaa. Laa ana arisitti hin qabu fatii dhugaa rabbii dubbachuuf. Maal si godhe maanatti bibbita akkanatti boleetti. Salaam alaikum. Na dhageettaa? Laa jechuun ana wanti sirraa na dangeessee si qaanfadhee dagalee qabee asuufta kan jiru. Maana. Wanti inni wanta ta'u. Maana aarta jedhee an giraa nagalee arra. Maana aarta na normaal no. Sodaa abbaa fetee. Sodaa abbaa fetee qabu. Maana nama sodaa dooman sinjee ani maanatti aarta haasaa nagaa waliin naasuuf nanaafat akkam nagaa lubbuu qashti akkam fayyuma naguma jirta. Lubbuu wayiituun jirtuti. Lubbuu wayii yoo jiraanne normaal illee ta'uu waliin naasuufne horii maa walitti bibbiname. Shari'aa teenya sallallahu alaihi wasallam akka lubbuu jechuun haraamii lubbuu nama waliin jechuun jaan. Kana shari'aadha jennu. Anaafate amma normaali yoo amma akka abdii kanatti waliin kolfinee taphanne maan rakkoo qaba wal jalaa waajjeef. Rabbi abdii. Maaf akkasii ta'uu hin dandeenye. Abdii gizeen. Abdii cirillee gwaan ija keessa kana ilaalee imimmaan ija namar. Hey! Kanoo. Kasongo. Yeye. Ombari naga. Mani. Kasongo yeye. Na owe. Fatii ni naafa. Okay abdi.
Dhugaa rabbi. haa ta'u mee haa ta'u jenna waan biraa maal jenna Waan itti ergaa dhugatti. Adii Ma- kolleekshiniin nagalchaa jetti. haa Oromiyaan nagalchaadha. akka waan nama harii walirraa qabuutitti akka diinaan akkana wallaaluun kun sirrii miti dubbii Si jira dhiisi si nama bakka cidhatu qophaa'e kanaaf. Maryam cidha. wayyee abdii kollekshin Salam alaikum. waalaikum salaam maal beennaan jedha yoo nuyi amaniin dhandhaanu maal goonare Jechuun nuti taayiman kaamin dinnu cidha guyyaa. jedhamaa fedhiin yoo nutti matanii dhandhaa yoo nutti himannee maal goona Dumashi mees ba'i. Nuti sitti himne abdi sitti himne nuti. jechaa yoo nutti himatan amma ana Mariyaam yoo nutti himattee dhufa Mariyaam Mize tokko faana naayyuu si jammar. eegaa ginoo faamiliidha Mariyaam amma Heerumaa jira. dhufa Maryam immoo Arafaat heerumsiisaa jira. Walaa qabanyu Oromoo. Kana oo. Kan baasinati. Adii kollekshinii. Waa hunda aduma gooteen himin. Kanaas dhoyise. Hariifa ta'e. Inbox si godha abdiyyee kanaas dhiisati. Abdii bitti himi Inbox abdii. si abdiyyee caan shunu. Mamaa miti gammachuun Abdii jaalatte. gammachuun Jaalan abdi koo he's my best friend. He's my brother. Friend mo brother. Brother. Oromanya Oromees. fireen dhuma biraa Laafin hin qabde. Adda baafachuu. Jammare mucayyoon Ingiliffaan beektu jettanii shoo best friend mindinno. Amaariff haasofna bakka kalaas ingiliffa dhiisaa. Maryam. Ishi Israa indeen Oromiyaa. Maryam. Ay. Faatilleen aruusa bayita Dubaayiti godhatu deema. Alaabsillee wadaabdi rabbiin nu rakkise jira dhala lamaan jidduutti. Laa wallaahi normaan no. normaan no maaltu si yaame maasi Yoo garanti. nen man namni maqaa jira isitti maara Mariyaam maara Abdi. Oo. Anaafati maal goona ree akkuma goone goona. Bakka bayita jedha isaan lachi qopheessuu deemna yaadni keenya akkas ture. Inshaallah. Fatii achitti isa aruusa istiraahaa Dubaayitti qabatee Burji Khaliifaa irraa jaanxilaan bu'ee mishurraa wajjin. Bakka argite dubbii argite bakka inshaallah anillee kaamiyatti biyya kun inshaallah. Amma akkanatti ni madhu Oromoo nama ganaa irratti ni madhu Oromoon 6,700 yoo isin wal geette malee. Mana of ta'u. kana waftaan waliin Qorichi nama furdisuun jira ijoolleen illee ta qorichaa. Abdii. Oo. Cidha komumatee san nyaattan kaakafati maali kanatti ammoo namni guyyaa takka wal baree ngoomu. Fatiin Kana kan haa. Moo gana. Uffataan maxaabiyaa qadaqqalte shoo ciini ganaa dhiisne. Ani isin hima guyyaa cidhaa bakkeellee isin himaan. Dhaa amma dhiisaa waa'ee cidhaa keessaa ba'a. Abdii jiruuf jireenya maal fakkaata? Kafadee haa fuudhu kafadee haa dhiisu nuti waa'ee fuudhanii. ani maarreeti yeroo muraasa inshallah yoo guddate juma lama akkasi Mariyaam Nuti beel. Bakka kennallee yoo xiqqaate amma inshaallah ji'a tokko bultii 29 yookaan barganamuma sanii wal geetti. Arafaat illee yoo itti tole haa dhuftu Silaayyuu kaa'ima dhufti isiin hima dhufti qophii jirti. Eey. laati yarratti jedhee bar Dumaashi kabajaan si gaafa na dhufta gaafa. Kaatillee dhuftaa miira 30 irratti ani walii galeeyyuu guyyaan cidhaa bareeffatiin dhuftaa. ammaal godhuu dhufa Anammaa haasoo kana. ammaal godhuu Anatu dhufa si yaame. Haasoo kana yoo qayyartan malee isin keessaa baasawaa khalaas. Kanaafuu asaamaa Bakka miizee sii gaafati. haa Miizee sii ta'u. miteen dubartiin jirtu bar. maal goota miizee naa taata jira eenyuun faan jechuun miizee hojjetu Galgala san maaliree mannee duudhaami mannee arustittiin bultuu fi arustittiin fi arustittiin bultuu fi manneen miizeen bultu garaagaraa maal rakkoo qabu ollaa sin dhiyaanneetuma. Oh my goodness. Never. Ollaa sana wedda.
والله سنة قد Kagaluuf ni gala. Targii dhuftee akka nama Kagaluuf tokko ni gala. nyaattee galuudha. Wanni biraa maali? Arsiitti safuriitiidhaati. Laa jechuun yaani amma fakkeenyaaf akka aadaa keenyaatti miija jaanii yoo taate bira galtee nyaata faa gootaaf. Ayya. Kazaa waa hunda goggootaaf anamma ollaa keeti jechuu si bira achi deemuu hin qabu jechuu. Akkam. تربان تو كسر فروقهم تربان تو كاش ترتي Oromiyaa muti godhadhu. Qonna gadi haasa'e. Damma yoo miizeen aan ta'in hin dhufu. Sijjambar cidhu bakeetu hin dhufu jechuu yoo ammoo miizeen haa ta'e hanga torbaan takkaa si bira taa'ee nyaata siif goggodee. Maa waan obboliitiin namaaf taatu jasti si ta'e. Kafuuri yoo maal naa goote reeti yoo kana hunda goote. Tafuute moo tafuute wajji qofaltan wajji taphattan yaani jireenya itti fuftan. Ani waan obboleettiin godhu. Nyaata illee situ godhaa waa hundaatu murte. Ati dalayduu jiraati jechuudha. Haa maali namni wanta qatee wanta geeffata. Oh my goodness. Mutii gurri xiqqasha qofallaa. Mutii gurri. Maal ta'e maal godhate jechuudha? Maal jette tageen. Nana ooftaama. Sirrii oofaan jirtu arafaatti. Wallahi garaana dhukkube. Nagee ambulaa kalaa haasaa duftur wajji. Maaliif? Garaana dhukkube kaa. Egaa. Maal fatiin doktor wajjin dubbii qabamoo? Eeshi. Fatii. Abdi. Akkasiqa. Abdiin kun nun jan tuuree nuti. Tapi kamu tuh. Maal irraa duuba? Abdiin gaa maal jetti? Cidha godhachuu fee. Cidha godhachuu keerraa. Gaafa jedhaa waan galee gala malee ati miizee taata si haama. Kana oofa kunoo. Dirqama. Dhageetta. Dirqama. Par sambeekaa. Sambeekaa gin. Mize siif tahaa yaani guyyaa arusni keessan gale sanirraa ani waa hundi isiniif dalagaa baqa isiniif qopheessa. Kazaa ichi sosoon qabu hin jettu. Ati maal gootaree wayii guyyaa aruusaa akka nama tokko keessummaan dhuftee gammachuu nama faana qoodamtee gara manaa galte. Wanni achi Maa akka nama kam olitti nama kam olitti ofitti na dheessita saa walalaa. Yaa suni sirrii. Sayyoo akkas ta'e rakkoon qabu haa maadiree. Jechuun ati sirrii dhufte. Sirrii oofaan jirtu. Keerii shaalla. Sawwaan ta'eef harki tokko xurii hin baasu jette beektaa Oromoo. Baatittiin Yeroo mammaa. naannoo kanatti jaaltittiin amma fakkeenyaaf Dumaashii. Obdi. Jaalticha waa hunda gootiif. Ayyee. Galee waa hunda jechuudha. Bakka asiif. Ayyee. Ati kanaafuyyuu atamma fati itti dhiyaachuu barbaadda si galee. Inni fitti si aansee jira. dhiyaachuu. Mootummaa jechuun shira biraa yaadin malee inni rakkoon qabu. Bareeda assalamu alaikum dhageetta nuti ani shira yaaduu caalaa si jammar shanyiinti yaa'u shira yaaddu. Ani maraafuu iyyuu narraa na Ati fedha. nisee ta'uu maa filatte yaani maa aruuza hin taane akkanumatti Aruusa wayii. nama jedhu. Normaanuma. Nama normaal nama hin taane. Nama dhufee Miizee normaal haa taatu. taane. Mana aanu miizee haa taatu. Jechuun isi filatte bara. Ishi normaan sinta. Inta Laa ani miizee egeetta. kana taatu fedha. Miizee kabajaa gaafa cinaa jaartii kiyyaa akka dhaabatu. Wee wallahi jedhi. Wallaahi. Angkan takkasinta. Cinaa jaartii tiyyaa. Ijoollee dubbiin tun mee. Waan isii barbaachisu akka guutuuf. Waan isii barbaachisu. Waan isii barbaachisu akka. Hanqina isii hin gattimtaa. Pirootokoolii isii eeddaa. Waan isii barbaachisu gootaa fi. Waan silaa shamarri dalagu tokko. Waan sila Waan silaa shamarri dhiira gammachiiftuun hunda waan isiin hin beekne barsiiftee akka fakkiin isii jaalatu gootu. Sa. Kana miizee jechaan. Miizee jechuun kan. Nama jaalatan miizee godhatanii bara.
Hanqina si Daara kun qabu'anii jechuun waa hundanii tolchaa fi isin dura deemee argaa fi faa godhee mana kana. Kana of achi eenyu si geesse? Isteeppii san bira hin geenye araga sila. Salaamu alaikum Fatii. Salaama leeffatu. Ana amma jechuu yaani ani heerumaaf dharraan qabu dhiiraaf dharraan qabu kaayyoon kiyya jijjiirama kaayyoon kiyya jijjiirama waan ta'eef already yoo fuutee anaaf gammachuu malee naaf gaddaa miti. Ani baqa biyaansi ollaa keessanii dhabamuu hin ta'uu jechuu yaani. Hin ta'u sun immaan hin ta'u. Ollaa dhabamuun hin ta'u bakka algaa maalii jettee kanatti xiqqoo. Inna bar kanaafuu dumaa shi'ina ati hiriyaa ta'e takka fakkeenya miizee taatee hanqina isii guutuu waan silaa isii barbaachisu guutuu siifuu sawwaa baabar. Rabbillee si jaalata fatillee si jaalata. Isiillee si jaalata. Sabiraatiif hin godhaa isiif hin godhu kaasiin masaanuti yaa akkam jetta saabdeetu. Waloo. Kana maal jechuudha? Masaanuun akkamii miizee taate? Laa jechuun abdii ani jechuun ani suuta galee Yeroo jettiin. ani bareedaa beekaa waan hunda beekaa bar laalla yaani baqa isin baqa arsittidha ani miizii akka nama takkaatitti waa hunda nin tasgabbeessaa nin godhaa waan sidaa dubbii irraa eegamu nin godhaa suuta baqaatti jechuun jarjara hin qabdu yaani talamadaa ta'ullee danda'amaa rakkoo qabaa. Ina akka fatiin isii jaalatu. Ina sandii fi gaafa danaa deebise. Ani talamadaa ta'uu hin danda'u. Miizee taatee booda wannaa ta'u hiriyaa ta'e sheef. Saahiba deebii. Oromoon maal jettee? Saahiba deebii. Harmallaan gizee doodee eebanne. Jechuun sitti tola. Jechuun saahiba kee amma goddanyaa kee hiriyaa kee nama miizee taateef